akka caalu soba haasa'e Abiy Ahmed sobadha guutummaa guututti propagaandaadha hojiin inni hojjete kan irratti xiyyeeffate Oromoo jala dhokate ammas waraanaaf uummata Oromoo kakaafate akka namni isaaf dhaqee du'uuf ammas waraana isaa kanatti fufsiisuudhaaf Oromoo gowwoomsuudhaan Oromoonan gowwoomsa jedheetu gaa yaada Abiyyi ammas waraanicha itti fufsiisuu fi akka waan ofii isaa qabsaa Oromoo sabboonaa Oromoo ta'ee achi deebi'ee immoo sabboonummaa Oromoo illee akkaataa inni itti xiqqeessee uummata Oromoo xiqqeessee tuffatee gama kaaniin sodaatee achi deebi'ee immoo takka abaaraa takka immoo cinqamaa takka immoo kadhachaa waan kana gochaa ture darbee immoo ammas Oromoo bilisoomeera dheetaa haasaa maali wanni kun dhugaan jiru maa inni an jedhu sirraa dubbachuun barbaachisaadha sabboonummaan Oromoo dhugumaa boo'ichaayi warri waa'ee quuqamaa saba isaanii qabaatanii rakkoo uummata Oromoo irra gahaa jiru irra deddeebiin dubbatan boochistuudhaayi isaan gaafachuun barbaachisaadha. Maaliif namni baay'ee ilaalaan jira sabboonummaa Oromoo akka waan boo'ichaa qofatti akka ilaalamu godheera attaakii godhe sabboonummaa Oromoo baay'ee miidheera sabboonummaa Oromoo humnaan qawweedhaan qabsaa'ota Oromoo Hacaaluu Hundeessaa hanga Battee Urgeessaatti ajjeesuudhaan dargaggoota Oromoo rashanuudhaan waraana Oromoo Oromiyaa irratti banee sabboonummaa Oromoo dadhabsiisaa dhufeera garuu immoo amma ifatti rasaasa isaa luqqifatee qabsoo Oromoo sabboonummaa Oromoo irratti lola banee jira isa irratti yaadas kennuun barbaachisaa waan ta'eef darbees yaada hedduu dhagaa kan irratti dubbannu viidiyoo tokko mummuree harkaan qaba sanas huma walumaan laallaa waa hedduudha kan irraa dubbatamuu qabu waan namichi sun haasa'e waliigala garuu Abiy sodaa guddaa keessa akka galee jiru Oromootti akka baqachuus barbaadu ammoo sabboonummaa Oromoo immoo akka hin jaallanne agarree jirra waan amma qabsaa'onni waraanni bilisummaa Oromoo faannoo fi wayyaanee faana narratti tokkummaa uumanidhees boo'ee ofiisaa boo'ee boosiseera isa sirraa dubbanna jechuudha haga dhumaatitti na hordofaa isiniin jedha chaanaalii kana warri subscribe hin goone subscribe tolchaa laayikii komentii sheeris godhaa nan laala galatoomaa jechaa gara qabxii gara duraatti ce'uun barbaada qabxii gara duraa irratti Abiy akka walii galaatti haasawaa isaa keessaa Oromoon biyya ijaare waan ta'eef biyya sanarraa baqachuu hin qabu gobanaan illee goota koo ta'ee fudhachuu qaba maarree waan jedhu kana dhiyeesseera ammani waa'ee Oromoon biyya ijaare Oromoon biyya diigee miti kanan haasa'u Abiyyi mataan isaa jalqabarra Oromoon biyya ijaare jedheetuma haasa'u kutaa lammaffaa isaa keessatti immoo Oromoon biyya diiganuun jedhanii isa turananii isinii sirreessee dhiyaase. Ani dhufee tanan Abiy Ahmed ilma abbaa gadaa Oromoon biyya diigaan jedhamu biyya ijaareen isin agarsiise amma Oromoon sadarkaatti kabajamuu irra gahee jedhee nutti. Itoophiyaa keessatti Oromoon jechi jedhamu kabaja ta'ee jedhe. Hiika kanaan dura isinii kennameen isin irraa jijjiirsise amma na duukaa hiriiraati. Dur Adwaatti Gabayyoo Gurmuun dhaqee wareegameetu biyya wanni godhe amma immoo Baarentuu lafa jedhamtutu jirti Eertiraa keessaa dhaqnee Matsawwaa irratti irreeffannaa jedhe. Kanaaf qawweedhaan gaafa afasaanis itti godhamu harkuma kennadhaati barnoonni nu fayyadu waraana Abiyyi deemna jedhaati waraana kootti naa koottaa jedhee ofii isaa haaseera. Garuu asirratti wanneen haasa'uu barbaadu Abiyyi Oromoon biyya sana keessatti gahee guddaa qabaa qaba. Kan inni Oromoo tuffatee haasa'e kan kanaan dura Oromoon biyya diigdi badduudhaan jedhamtu sanan jijjiirsisee jedhe. Kuni bilginnaadha. Abbaan fedhe hattuu fi maarreen USA wal geessee Oromoo warri jibbinsa Oromoo warri guutame Abiyyi akkas jedhee dhiisee Oromoo namni jaallatu
warri jibbu sun hin dhaabu. Oromoo isa jibbu warra jibbu sananii onni godhee agarsiisee tananii biyya tokkummeessee dhiyaase. Abiyyi erga aangootti dhufe biyya isa kamidha kan inni tasgabbeesse. Abiyyi erga aangootti dhufe biyya isa kaminni tokkummaa isaa eegsisee dimokiraasiitti kan inni ceesise. Abiyyi ana Oromoodha jedhee of waamuun isaa mataan isaa Oromoodhaa salphina sinitti malala. La Oromoo Abiyyiin ofitti hoo qabde salphina ofitti qabde. Abiyyi jechuun nama sammuudhaa dhukkubsate. Nama jibbinsa Oromoo guutame. Oromoo immoo kan inni barbaadu naaduuti. Baay'inas qabdi. Dargaggeessa ishii sassaabee waraanatti ergadhaadhaaf malee Oromoo fi dantaa Oromoo balleessuuf nama dhalate namichu. Sittan hima. Sabboonummaan Oromoo boo'ichaa fi boochiftuudha jedhee kan inni haasa'u jibbinsa Oromoof Oromummaadhaa qaburraa ka'eetu kan inni kana haasa'u. Sittan hima. Utuu seenessa Oromoo dhugaa beekee jaalatee kanan haasa'u. Utuu gootota Oromoo irbuu shinnigaatu sii beekee san sii haasa'e waan tokko. Abiyyi kaleessa intarviisaa irratti lafti kan abbaa warra lafa qotatu haa ta'uu jedhamee bara dargii keessa labsii ba'e qabsoo godhame keessatti namoota maqaa dhaheetu nama kaleessa ofii torbee 2-3 dura ofii ajjeesan maqaa dha'uu dide. Zagayyee Asfaawuu afaan isaa keessaa hin baane. Sittan hima. As deebi'ee immoo maal? Lafti gaafiin lafaa bara dargii keessa kan qotee bulaa jedhanii kaanii garuu immoo kan mootummaa fi uummataa jedhanii hin hafee bara yaadii keessas deebiin deebine amma deebii deebisuuf hin deema Oromoodhaa lafti Oromoo gaafiin lafaa deebi'uuf deemaa. Kana jechuun maal jechuudha? Amma Oromoodhaaf lafti kan Oromooti jedheetu labsiisii baasa. Hin baasu Oromoo. Dhagahi. Laftiin gurguramaa Oromoon chabatu. Baaleen kan UAE haa taatu dhagaaf kan inni sitti himaa jiru yaa Oromoo. Dhagahi. Baaleen biyya dhiyaasee kaleessa miti. Oromiyaa keessatti amma yoo godinoonni biyya koo jenneen Naqamteen biyya kooti, Amboon biyya kooti, Jimmi biyya kooti hin jenna. Uumaa tokko rakkoon qabu. Eessa biyyi kee? An biyyi koo Dirreedhaawaadha Oromoo. An biyyi koo Boorana siin jedha Oromoo. Rakkoon qabu biyya specifically Baaleen biyya jedhee haasa'e afaan isaati. Haramaan duroo maali? Afaan Baalee, afaan Gujii, afaan Maalee jechaa ture. Maaliif afaan Baalee jedhee jennee gaafanneerra? Har'a ammoo Baaleen biyya jedhee haasa'e. Baaleen biyya akkaataan inni jedhe sanadha. Isa nuti biyyi kee eessa yoo siin jedhamee ganda dhaloota kee himattu sana miti. Inni haasa'aa jiru. Eessa biyyi kee? Fincaadhaanoo isa miti. Inni fiicheedha, salaaleedha biyyi isaa isa miti inni haasa'aa jiru. Baaleen biyya deddeebi'ee haasa'e. Maa inni lafa Oromoo kana abbaa lafaa taataa jedhe. Deebii lafaan asii deebisa. Malee amma ammaatti deebii lafaan argannee siin jedhe yaa Oromoo. Kana jechuun lafa gurguruudhaa deemu isaan. Marii biyyaalessaa jedhanii wanni isaan hojjetaa jiran waan Oromoon amma har'aatti argate hunda isaa harkaa dha'uudhaa deemaa jiru. Sittan hima. Kanaaf namichi kuni seenessan jijjiiree Oromoon biyya diigase jedhamu sana biyya isa jijjiireen biyya ijaare dheeroon naasa'u tokkoffaa Oromoon ofiisaati. An biyya diigduu dhadheen haasa'u gabbaa'e. Nami biraa immoo gareen bicuu wayii immoo olii gaddeemtee kan maqaa Oromoo balleessitu farra Oromoo warri taate jirti gareen. Ka saboota jibbitu jirti, asis jirti, achis jirti, iddoo hunda jirti. Ka Abiyyi haasa'u jiru anas bilisoomsee anaan maqaa sana sirraa wanni godhee anutuun jiraanne maqaan sunuu sirraan ka'uu jechaa jira.
Kana wanni inni seenessanni sirraan jijjiireedhu sun na kolfisiisee ture garuu immoo waan callisteetuma kolfitee bira dabartu miti. Oromoo kana tuffateetu arrabsa ofii. Mee haasaa dhaggeeffannu dura. Inni dhumaa injifannoon argina waan waan jetteef jechuudha. Akka injifannoo guddaatti kan itti dhufaanii seenes Oromoo irratti baruudhaan jechaan sirbaan kan ta'atu yesuus jaarraa tokkoon Oromoon akka waan guddaa yaaduu hin dandeenye. Oromoon ijaaruuf, guddisuuf, bulchuuf dhaloota egereef waan fooyya'aa ta'e dhiisuuf dandeettii akka hin qabaannetti. Seenas biyya kana keessatti Oromoo amma guddina isaa amma bal'ina isaa dhiisiiti akkuma nama dhuunfaa tokkotti Oromummaa fi afaan kun qabsoon kun akka walii